مالي أنا راداي ما قلتش بربادو نو واي جولي هاسود أفهمي روسانة تفكاتو يروب اللاقم نروقا كيتي قاروقا مدولانت باي وانسي جروبي هيرمو بوليتيكو يرو ياد أمو مرة نكتبها ينا ياد الساجل قفنا إندي باتين بريدوك أني رون دماسي فنجر ولا؟ ناجرات وصوت انجرت تاي معلوماتنا لكم سالة قالوا سنة جايم تو بيلالا بركة نبري دبرتين جلين جالن نيجرتو ممكن يوجد أبا يجالت إنه من ليلة تفكاتو أنا من جالي نمبيك أيون ميلا لا لك يرو ديو تنافسي أكسي تدبانا جدين يتو يادي بيك كن سيفن ما قرانا ميسي تاتي هل كان قوتو أكستينا بوسي سابلت ها؟ ما إنما كان نوم بيجي جيرايرو نبوتيو مال قدو كن قف ماكو يرو يادو قرانا ماتي تبر لما فاكسا كان نينجن لكي قالتو فراو ريتي الأمر بقى نتفكات ده في كنت ننجل أكسين جني هو يوم تاني يرو برادي كتير فتا ننفع ثلاثة طلع أبا منا كم مرة بكوجي كينيا تنرك وقاعد تاي مالي دو تقافتم تقولوا بسيبي إيه سيدي مو موجيب دفعت أصلا إنه جنس أبتا متي ولي قد في جودا guyyaarraa karaa seera qabeessa ta'een waliif mallatteessine abbaa manaaf haadha warraa taanee jirra. Gurba, main, hojiin jiru waan reesawaat. Hojii maal dhabamatteeti? Ganama armee mana yaalaa geessite nama ishii mana ga'ee dhufaa jira. Maaloo akka marmeen fooyyee qabu dhufeen gaafadhatu man jedhu. Ammoo waan jettu xiqqoomna dhabaa jirti malee. Waaqumti sana gargaaru ka. Ayyee ati akkami? Ani maalin ta'a jetteeti? Akkami amma keessa kee fudhatee deemti? Maalan godha jetteeti? Amma egaa booda dhuftee na gaafattitu man jedhu. Ayisin. Ammoo osoo guutumatti dagattee gaariidha. Maaliif? Dhimma kana kanatti sitti himuuf mee ilaalaa jireenya kee keessaa baastee jireenya mataa keetii akka jiraattuuf. Yeroo. Waan na dhoksaa jirtu qabda moo? Inni si dhoksaa jirullee homtuu hin jiru. Garuu ilaalaa ni hirumteerti. Dursee akkasitti nimne moo waan tokko akkan goone sodaadhetan. Nama waggaa 4 guutuu gaa'ilaaf kadhatamaa baate yeroo agas geessu gidduutti inni harka keessa galfate eenyuma leenci kun Siinaan tasgabbaa'e malee. Tasgabbaa'e naan hin jedhin. Siinaan tasgabbaa'e malee maal godhuuf? Mira, pero... Nama ajjeesan malee hin ta'u.
Maraatee jirti. Maraateera maraatee. Dhugaatti maraateera. Hojii akkamitti adeemu booda ammoo. Dhufee naa fixumu. Siinaan. Naaf gala ulfaataa akka ta'e. Garuu tasgabbaa'uu qabda. Yeroo. Dhiifama guddaa yeroo muraasaa qofaaf utuu hin barbaada. Alaa naaf ture. Adaadu, ana mumarraa yumanni ina jibbisiisaa jira. Siifoo, ati fayyaan qabduu wanni hin baratamne hin jiru bar. Waa hundumtuu hin baratamu. Sanumaayyuu immoo mee obboleettii kee ilaali waa hundumaa ol fuutee ilaaliin cimtuu akka isheen taate. Ani garuu wanti ta'e hundumtiyyuu dhugaa natti fakkaachuu dide. Ani garuu baay'ee na gammachiisee jira. Kennaan koo akka abbaa isheetii goota. Murtee kennaa murteessite garuu sirriidha ta'e yaaddaati. Sirriitti malee. Argite miti akka isheen itti gammadduu taate. Ani garuu irra caalaa yogguu siinan waliin jirtu gammaduu natti fakkaatti. Immoo Firaa'olis garuu nama gaariidha waan ishee jaallatus immoo fakkaata. Isallee argateeti. Kennaan koo bar dhaabbiin ishee, deemsi ishee, dubbiin afaan ishee akka namatti tolu beektaa. Kanaafika. Adaadu siinaan tuni biraa jira maal jedhu? Hin kaasin. Cufirratti hin kaasin. Akkamittiin hin kaasin Adaadu? Hin kaasin siin jedhati fayyaan qabduu? Dhiphateetiin Adaadu kan inni dhimma soofika. Maal jedhu? Waan hin taane dubbattee akka gammachuun tala kootiin booressine. Hello. Hello Siifan, dhiifama erga sa'aatiin deemiste bilbiluu kooti. Rakkoo hin qabu siinaan. Maaloo bilbilli ma ilaalaa waan adiif kan keeraatti bilbila see tokkotti naaf kennuu dandeessaa? Amma na biraan jirtu. Yookaan yeroo dhuftu siifaa bilbiltu? Ahaa. Mi ilaalaan dhuguma yeroo kanatti kan nama biraa taateetti jechuudha. Please Siifan, utuu waan tokkoyyuu hin dhoksinatti. Maal godhu siinaan? Anas akka fedhii kootii lamaan keessa wal jaallattanii osoo wajjin jiraattanii ture. Maal godhu gaan taane? Naaf gala si. Please waan hundumaatu hin dhoksinatti. Meeluun dhuguma yerumte. Baay'een gaddaa siinaan. Siifan, meelaanaan fedha bultii dhaabbachuun qabdu bara. Yoo dirqabsiisee fuudhatee natti an tarkaanfiin fudhadhu nan beeka. Lakki siinaan
Kennaa namumti dirqamsiisee iyyuu hin jiru. Kan heerumte fedhii masheetiinidha. Kanaaf siinaan maaloo tasgabbaadhi. Kan kee kan jedhe moo Waaqayyo siif haa laatu. Siifo. Maali daaduu? Ati rakkoo cimaa qabda. Rakkoo maaliin qabaa daaduu? Hin beeku itti irratti hin cuftu. Amma bilbila mallee jalaa kaasanii haasofsiisuun rakkoo maaliiti daaduu? Bilbila jalaa kaasanii haasawuun immoo rakkina godhachuudha? Hin beeku itti hin callistu. Amma kan odeessu maal si geesse? Ani kan ajaa'iba daaduu maaliin rakkoon siinaan waliin qabdan? Isa waan si galchu hin jiru. Namni si gaafate hin jiru. Ana baay'een ajaa'ibdeetta daaduu kan kiimmoo. Sin gaddisiisu mucaan dhiphateetiin kan bilbilaa jiru. Meelaala. Yeroo mooneet nagantetti kan mooneetiin na dagachiisesi. Ani immoo siin nama na dagachiisu barbaacha gandan qabu. Guyyaa bareedaa ture miti? Bareedu. Amma mataadha warraa koo ta'uu kee amanaa jiru. Anis akkuma keeti bareedaa. Bor mana ollumuu baanu? Bor meeshaalee naafan deemitu manaaf dadbii natti tola. Maal akka qobaree waliin deemnee finna. Garuu yeroon xumuru dhuftees nafuchuu dandeessu ofii ka'uu nan deema. Wayyaa? Ofii makeen dhuftee miila koo irratti kuftee dhiifama na gaafatte. Dhiiga boosse. Haqati dhiiga boossutu si dhiisu. Mukaa'u si boqu. Meeluunis na dhufattee waan ta'eef waan tokko iyyuu mukaa'u kanan siin jedhu bordee mukoo garuu hin dagatiin. Tole haa ta'u daaduu yoo ta'u baate gardootiin kootu na bira buliin jedhamu. Wayyees laafis. Tole daaduu nagaan naa ooli. Jedhe nagaan oole. Saree koo. Siifoo. Ilaa waa hundumtuun baratama. Tole ati immoo jabduu ta'e itti barta qo'ummaa kanallee. Tole daaduu itti baruun ala filannoo maaliin qaba jetteetu jedhe nagaan naa ooli. Nagaan oole. Maal godhu silattis. Maal taatee rafta kaatee hojiin deemtu moo? Arraan deemaa. Maal si dhukkume moo? Xiqqoo ishee keessi koonatti tolaa miti. Manuma ooluu barbaade. Ammas waa'ee intala sana aaraa jirta miti? Waa'ee Meelaala ishees si aarse? Meeloo ko. Ifteen tala akkam. Saree ko. Akkam. Naguma keeti. Akkam aduu. Jirta? Bareedduu ko. Akkan si yaade. Dhugaa. Ani lakkuma kana si yaadee jira. Kennuu ko akkam ofii misirrummaan. Ulfaataadha daaduu. Maal akkam? Firaa ulfaana jiraachuun ulfaataadha. Isa faanatu hin jiru. Siinanuma yaada. Ija koo duraa na baduu dide. Kennu. Miila lama qabaataniif muka lama yaabanedhan. Dubbii keenya irratti kaleessa bilbilee ture. Ija koo duraa na baduu dide. Kennu. Miila lama qabaataniif muka lama yaabanedhan. Dubbii keenya irratti kaleessa bilbilee ture. Heerumuu keessa dhaga'ee jira. Maal jedhere? Maal jedhare? Siin maal sirfaasise? Hadha ga'uuti. Amma kanaan booddee sirriitti akka abdii kutatuuf illee isa taasisa. Garuu kan nama gaddisiisu gaddee jira. Maaloo Adaatu baay'ee gadda. Waan dhiifa manaa godhu sitti fakkaata garuu. Hoogganaa isheetti heerumti yaa. Maal Fataa isheetti ishee fuudha.
Ani hin jenne durumaa jedheera. Keessa kootti natti hin tolle. Baga sitti hafte. Ituu ta'eera ta'e umurii kee guutuu abiddarra qabdee si qaammattii turte. Baga sitti hafte. Homaa tokko hin yaadda'in. In aarinis. Sallee gaan beeku. Ilmi dhiiraa garaa kutate baay'ee rakkisaadha. Haa ta'u iyyuu malee ati waa'ee isaa dhiisite amma waa'ee Mafiraa'ol qofa yaaduu qabda. Nillee sirriidha garuu. Na jibbaa laata. Moo dhugaa jirutti immoo dhiifama naa gochuu danda'a? Xiqqoo isheen dhiphiste malee ishees akkuma moonetti of keessaa baasa. Of keessaa baasi. Duguugiti of keessaa baasiti gati. Garuu isheef mooneetiin maaltu walitti fide? Mooneet naamusti see qofaanuu nama ga'a. Amala gaarii qabdi. Maal abbaasaat wanti si dhiphisu tokko hin jiru. Deessuun guuteetti oolte agaltu. Kennu. Amma waa'ee siinaan dhiisiiti. Akkamii kaleessa yeroo walii mallatteessitan sana waa'ee qabeenyaa tarreessitaniittu? Dubbiin keenya ijoon isaa mitiire. Kan itti abbaan koo wareegame. Gowwaan kun dhuguma natti heerumte se'ee. Qabeenyi gaa'ela duraas gaa'ela booddee horannus kan waliiniiti jedheetu. Ana kan barbaanne biyyeen abbaa ishee nyaata. Amma egaa kanuma dubbiin ji'a ja'a eeganii amma himannaa banuu qofa. Shokormittii koo egaa maal goota seete? Yeroo baatus yeroo galtus hoo teessus akkan isirratti hin barre. Gammadduu ta'iitii mul'adhu. Sanaan booddee karoora keenya galmaan ga'annaan. Maaliif waan tokko akka isirratti hin beekamne sanadha kana ni barbaadu. Dhimma koo achi ergan fixadhee booddee dhiiga abbaa kootiitiif qabeenya abbaan keenyatti wareegame fudhadheen siinaan faana jireenya koo jalqaba. Jalqaba kana bagasiif mallatteesse malee sakaan immoo waliin mari'annaa wajjin hin jirra waan ta'eef waa hunduma immoo tokko lamadheen karaa si qabsiisa. Jabaadhu. Anis si faana jira. Inni tokko rakkoo hin jiru. Tole? Ati cimtuu naa ta'e akka abbaa keeti. Olmaana kam ture yeroo duuka? Maaltu yeroo anaadha? Taraan baay'ee jira. Kanaaf akka kanatti bareedeera. Keessatti sitti maamoo. Bukkeetti wanti biraa jira malee ana qofaan argatte akka kanatti bareedeera. Caalaa maaltu jira? Maaltu jira firooqa? Akkam boona qoriin akkam Si, amma budi ma jireenya qofummaa kana keessa. Bilsoomneerra. Jedheen keessa. Kunoo sinii fide. Galatoom. Caaltu maani bunni kee har'aamoo? Maal akkam qalliste? Maaltu naqxe? Caaltu. Bishaanan keessa yaase amman itti deebisee itti dabbisa. Asi dabbisuure? Eenyoo dabbisuure? Inni maal wadursituu dursa? Meelu. Boru maal barbaaddu maal sinii qoqopheessu? Kamtuun barbaachisu. Uffanni keenya sirraa jedhamti ree. Afachuu karaa deemtu miti akkamitti wanti isin barbaachisu dhaban? Caalii qotaan deemnu barbashannanuufi. Lakki. Karaa irratti nyaachaa dhugaa deemu. Lakki ta'us namni karaa deemu akkasumatti immoo. Agalgidiitti nyaata bareedu ishii isinii godhee ishii qabattanii. Ayi caaltu ati amala armee qabatte.
يا دين ما عندنا كرادي ممكن مدي منا أبا أموري ركون كم بلوني تفهمت أيه أنا جوان جرت في الكونتر كسي استمتعت أنا تنتجت كان عارفه نتسير الآن قال لي كرادي عرف أيه نقام بليش أنتو بوليتشو إتاسدي دبلا برين قدامي أبو ما في جنة بلا ما كانوا بعد سامت أفتشو نفور دي سافر بقى جد نقام بليش قالته بينا كا تكبروا إنه ما مركاني بقى بينا أنا زوني إنه جني ربوناكو Puna tana fakkaattu ni serafa hirrimu mallee nama malee Leensaa baay'ee bareeda. Hello. Oh, Boomer. Naguma. Naga ke. Bo frol yeroo afinjiran billi deeman jiru. Omara konkop. Oomisha keenya booruu deemtanii fudhachuu dandeessu isinii qopheessinaaf. Tole omara konkop. Isinillee galatooma. Tole guyyaa gaarii. Jaalattee? Amma makkan jaalladhe sitti himuu hin danda'u. Bakka baay'ee namatti tolu natti. Filannoo koo waan jaallatteef natti tolee jira. Har'a dhufne waan ta'eef guyyoota itti aanutti immoo kana caalaa tol jedhee yaade. Si faana dabarsuun baay'ee nama gammachiisa. Si faana ta'uunis akkasuma. Wanti guddaan ati gammaduu kee. Akkam jirtu? Akkam? Naguma? Akkam? Jirtu. Maal siif ajajamu? Meeshaa wayyaa ajajadheen ture yeroo darbee. Meeshaa akkam? Meeshaa siree wayyaa ajajadheen ture. Akkasii? Yoo maqaan keessan? Tolchaan jedhama. Kan tolchaa jechuun? Kan isaa qaqqabne. Maaliif kan tolchaa? Silloon lafa kan isa dursu. Akkasii? Yoomti gaafa? Torbee dhuftu booda yoo ta'e malee maaf qaqqabuuf. Ifama guddaa yeroo darbee xiqqoo kastamarii nuti waan nuti baay'ateefi. Lakkee maal yeroo darbees akkas naan jettanii yaadattu yeroo darbees dhufeen ture. Akkasii ifama gaasin deddeebisnee rakkoon ko. Waan dhuftutti isiniif sirreesse. Maal ana dhiifamna na maallaa godha.
Maal hojjettan nama hojjechuu yookiin immoo waan dandeenya dhiisu. Isin biraatu hojii danda'a si fakkaata moo? Maa kofaltani natti kolfin sin jedha bee. Imposta miti ati? Dhiifama siin jenne bara. Maal dhiifamna na maallaa godha yoo na hojjettan na hojjedhu yookiin immoo maallaqa qonaa kennu. Baay'isin dhiifama siin jenne maal gonnu? Maallaqa qonaa kennu yoo hojjenne si bichaatu hojjete si fakkaata moo namni biraati sin hojjeta bee? Bokkottu maallaqa kee fudhu shi bayan mamna karaa. Dhiifama jechuun beektu maati? Yaa? Maallaqa koo deebisuu baannaan sin agarsiisa. Maallaqa koo deebisuu baannaan. Maallaqa isaan shawaan du'eetti fakkaate. Itti nimtu. Damma koo jireenya koo garuu ammam akka itti mi'eessu taasisuu hin danda'u. Anis baay'ee gammachuu nama ofiitti qaba. Biluun garuu nu wajjin jiraachuun ishee sitti hin ulfaanne miti? Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemnee kunoo jabaannee har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Ammayyawaatti meeshaalee ammayyaatti fayyadamuun qaroomina farniicharii All-like meeshaaleewwan farniicharii garaagaraa qulqullinaa fi sadarkaa isaanii kan eeggatan dizaayinii garaagaraatiin filannoof isiniif dhiyeessee jira. Soofaawwan dizaayinii fi bifa garaagaraatiin minjaalawwan nyaataa filannoo barbaaddaniin sireewwan garaagaraa bal'ina mana keessanii waliin deeman gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessee jira. Teessoon keenya CMC Civil Service fuuldura Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Seeraamikii irra Piyaasaa gamoo Taaworii Haroon cina Boolee Bulbulaa gamoo Qiddus Buzaayyoo irraa fi jamoo tokkoffaa warshaa fuullee fuulduratti argamna. Yeroo dhiyootti immoo magaalaa Adaamaatti damee haaraa banuuf qophiirra jirra. Farniicharii All-like. Waa'ee milkaa'ina koon jabaa isiniin jedha. Ija ishee keessaa ifa gammachuutu burqaa. Gatii isheen baaste tilmaamuun ni ulfaata. Dukkana sodaachisaa gara burqaa ifaatti jijjiirtee lubbuu koo boqachiisti. Ho'i jaalalaa kaasuu ishee keessaa madda. Miidhagina ijoollummaa ishee daa'imummaa koof wareegdetti. Raafama onnee ishee keessatti jireenyan qaba. Ituu ishiin naaf jirtuu gadaane hin argamu. Dabaltee akkanaaf jiraattuuf nan mo'adhaaf. Sababni isaas ani mucaa mo'attuuti. Gammachuu keenyatti kanneen gammadan haadholii keenyaaf kabajni haa ta'u. Sababni isaas isaan milkaa'inoota keenya. Baga guyyaa haadholii keenyaa geessan. Biluun garuu nu wajjin jiraachuun ishee sitti hin ulfaanne miti? Gonkumaa. Biluun baraanaafis obboleettii kooti. Lammaffaa akkas akkan jira. Tole, dhiiseera. Mee waa'ee daa'imummaa keetii natti nama akkamii jirti? Gabaabumatti kutattuu xiqqeeffattuuf cimtuudha. Umrii kootii ol bu'aa ba'ii hedduu dabarseera. Akkamitti? Abbaan koo ijoollummaatti narraa du'e. Siifanis yommus ijoollee turte. Du'aatii abbaa keenyaa wal qabatee gadadoo hedduu dabarsine. Nutis yeroo mana barumsaatii galu hojii isheen hojjettu ishee gargaaraa turre. Lamaan keenya iyyuu bifa kanaan hojjetu.
Baay'een gadda. Waa'ee haadha kootii yaadannoo addaan qabu. An xiqqoo ta'ee osoo siifaniin deessuuti kan isheen boqotte. Abbaa koo garuu sirriittan yaadadha. Akkaataan inni itti ajjeesames akkasuma. Siifan mana namaa jiraachuun jaallattu. Iyyoo tolee jette ayyaala. Maal jechuudha? Maaltu mana ormaa godhe? Mana obboleettii isheeti miti? Maarree sagaleen kee nama mukaa'ee fakkaata maal na jalaa taate? Qofummaa namumarraa yoo na ajjeesuu fedha. Naaf gala bareedduu ka. Homaa miti. Amma garuu deemnee haala jiru sirreessuu qabna. Kanaaf murteessite jechuudha. Yaa. Kanaaf irra deddeebi'ee si gaafachaa. Ammaatis daddafitoonni heerumime. Anis mucaa keetan guddisa. Maal haasa'aa caaltu? Utuu dhiirsi hin argamin immoo waa'ee daa'imaa maalii yaaddaati? Mana meelaalaa osoo beektu moo maamiltoota dubbisuu deemtee jirti. Haasaa keenya irratti meelaalaatti wanti gochuu yaadeetu jira. Ati maal jetta?